أكم جرت دا وتوت كينيا تلفزيوني أوبيس را يروك أوب إيو كان مو يروب ناس برانجينيو رجيني تي كان نتجرو إجا سجنتان يرو بنا كينيا مو هرة توكو جد إيه إيجاليت كان نتجرو كان بودي سمو تربانين تي ألتوك سنبرا كان جودا أنسي سجنتا يرو بنا كو كان سبب يفتشو دان كيسمو تلاما استديو تفرت إني كان نتجرو إجا كيسمو نكوس نموني باين سنبيكو جد إنا نيادا ميديا كانان كي ستيو أتي مونا موتا من السودان دوبا دي سي واي بيكم تي توان تي في غازت إسا في باريسا لاليسا اندريس باريسا فيلمي كي ستيو فيلمي ميتو أنا يو مك أباكي ميتو إني روبا يكالا سيوا موان تي في بكلاس فاو يو كان مو بكلا ميتو افير اني كان انا جرو ستوديو تي كان انا سمو هاسا غرا غرا مودنو في موت انو ساني ولين قدتشا ولين ترى ايغا كوبين يروبنا كينيا اسن رت توكو يد اي غليتي كان انا جرو بغنا غان نفتان بغنا غان نفتان ميلالو بنسيف مال انجي ما غافيتي بني ورقي ما غاريش غافا دمو دادي غراتش كرا لما تيجي كتتش أكسمتها كاي أكسي أمين ما لجوت شارك أنا تجربتو أماني أوجيدو ما غازيت إسوما كي سنجرا أوجي كي سوما توجي بي كيسا بروموشني في فيلمي دوكيمنتري غرا غرا جيتشوت دابلي مالتي ميديا أكسوما سي بي كيسا غرا غرا أوجين وانو ما كسي نوجد دا دابلا تاري مو ورسي شارك ورسي شارك أبيكو أكام تربان كي أكام تر gari da gala tarabi shaggar akame filmi kana barisu itumajirta mo malega itumajira filmi me kana restet hangamati kana jawu mata barage mamati era filmi lama filmi sadi drama tok drama de drama memanjalala drama ko sejer kabada filmi mod lama tokomo kana jira tandai ka shanta mas okay kamaracho afrecho sadi fili shime industry film ma mal rajra yerobaye industry filmi afan oromo baye gadi wada idaba wanta efi me ati mosana kesa balina njerta wanta tefi me mal rajra malga no industry filmi le kana rajra je ne dubachu fama baye ma afan gunne wan dubannu yun kamnu garu homa njedu jole no je chajiru je chama jira jenna garo kafano romoti baye fagane demu yobane yu ya lin toko toko jira ma fakenya filmi finna fi manasini magal shuf ya le manasini marati jal qabara jal hamate toko garsi fama turera mas manasini na se refu kana abc ya manasini ma toko toko rama yu mugla chajira aga kun min ti yu tar kan fi toko ante fi toko la manne gure manje bisa cha ma jira na mitilan ya gari dashi kopini yorobuna kenya harada watu te kenya fis ifa akata ufi taba gababa la wada kan ni qabu taba kudus wal radu ban kan ni nof yatu kuna to kful drake sanit arga ma wanta ifi taba kanmo abban tarra kasetu nu lamano kan monu sadan ke sabato ku gafata jechuda kan anta ba kenya ittifufna garume lalisa droga fis gafadde buna kana gabafsite tu kana tina ifsite wanta ifi suman rade be si gafadda durado gara wara bitin senini hala buna kana ilalte akkanam no de fanno walif kenu te qorana himte tu pente dawtu te kenya ti sakana fun tum barbad aye bunni toko qabenyo romoti qabenya oromoti gafa jenno ga kuni se duwa damo sa sukara kafu sa sukara kabenya sabato ko ti gafa no maka saba gafa dofnu ada sa ujin hawasu ma sa ujin jirenya hawasi cha ujin gafa wal qabatu qabenya jenna bunni falasama gada da balate falasama wato oromon qabu ke setti mata ga ila ke setti akasuma le bulchin sa ke setti fakomi kaba simboli te etu jechu fakenya fi gurban tok keso magara macatti intalati tok gafa naqatu warashi gafa gafatu nafkenna jedu buna duuda raigal buna duuda geso raigal sun falasama kaba jechu da falasama mata sa kaba
gara boorana gara gujii gaafa deemtu immoo buna qalaan immoo konseptii mataasaa qaba. Adeemsa mataasaa qaba, konseptii mataasaa qaba. Akka waliigalaatti immoo addatti immoo Jimma Wallaggaatti baay'inaan kan beekamu buna dhugaa sagantaan jedhu jira. Seermooniin ta'uuf danda'ee buna dhugaa jedhamu guyyaa guyyaan gaggeeffamu jira. Amma erga sooshaal miidiyaan dhufee maal dhufee irratu malee jira. Manni yoo xiqqaate mandara tokko keessa manoonni jiran mana tokkotti ol ga'anii ganamaan bakka buna dhugan jechuudha. Walitti butiinsa hawaasaa, walitti dhufiinsa namootaa, kominikeeshinii qabaachuu, quunnamtii qabaachuu, bakka itti odeeffannoo wal jijjiiran, mana abaluu maaltu jira, rakkoo akkamiitu uumame, abaluu maaliif hafte, abaluu maaliif dhufte sanatu jira. Sanarrayyuu darbee immoo jaalala qaba, eebba qaba, galata qaba. Bunaanii waaqa galateeffatu, nagaa ta'uu isaaniitti ittiinis waaqa kadhatu. Dabalata immoo yoggaa si ajaa'iba nama ta'e tokko bunaan yoo tasa irraanfatte. Buna waamte abaluu irraanfatte maaliif buna na waamuu diddee qofa miti baay'isu. Maaliif buna na waamuu diddee osoo hin taane ani waamee hafteefaadhaaf walitti yaaru. Jaalala kottuu dhugiitti jennaani dhufuu diddee jiranitti yaaru. Jaalala guddaa tokko kan itti keessatti argitu. Yoo inni mana kee hafee maaliif hafee miti bara. Maaliif dhufee miti. Maaliif hafeedhaan walitti yaaru. Maaliif dhufee dhuguu diddee. Achirratti egaa seermooniin immoo kursii bunaanis jira maalis jira jaalala wantichi walumaa galatti bunni falaasama Oromoo wajjin hedduudha kan inni wal qabatu gama dinagdeetiinis lafee dugdaa Oromiyaati lafee dugdaa qonnaan bultoota keenyaati ammatti dhamee argachuu baatu illee nami keenya bunni lafee dugdaa dinagdee ittiin jiraatudha abdiidhaan kan inni eeggatudha kanaaf bunni waan salphaa miti waan guddaadha. Jechuu barbaade. Oromoon kabajaaf illee amma yeroo baay'ee mana keessummummaa mana namaallee yoo deemte jalqabarratti akka ulfinaatti kan sii danfu bunadha. Bunni kee ajaa'ibaa achumaan. Ayyee galatoomii. Taba keenya isa jalqabaatan siin dabarsaa taba keenya isa jalqabaatiin carraa walii kenname eenyaa jalqabu si lamaan keessa. Biqilaa yoo jalqabe gaariidha. Angafaaf dursa laanna yoon jedhi na rukutaa ta'a. Namni angafummaa namanu. Maanni biqoo nama laal eegaa. Gaaffichi eenyuuf ta'aadha jalqaba waan itti yaaduu qabdu lalisaaf moo meetiif ta'a. Fiilmii yookaan diraamaa tokko keessatti. Utuu taatee bakka nama gowwaa tokko buyii qabadhu jedhamte akkamitti agarsiiftaa fiilmii yookiin diraamaa tokko keessatti bakka nama kaaraakterii gowwaatu siif kennameeti akkamitti gowwaa sana taataadha. Lalisaa gaafatte. Gaafadhuun jedhame. Akkamitti agarsiiftaa akka daayireektaraatti. Akka daayireektaraatti akkamitti agarsiiftaa sana naaf urri naa sirreessi. Jechuun daayireekterri namatti agarsiisa bara akkatti agarsiisan. Simitiin kan gaafachaa. Gowwaa ta'iti agarsiisi. Gowwaa ta'ii agarsiisidha. Gowwaani maalfaa godha? Fakkeenyaaf gowwaa ta'iti mana haasa'e. Yookaan immoo ana faana akti gowwaatiin. Biqoo eessa jirra? Maal kolfita? Eessa jirra? Maal hojii dhufne? Fixadheera deema yaada gowwaan kana caalaa waan godhuun qabu. Eessa jirra? Eessa jirra? Bakka jiru beeka garuu gowwaa waan ta'e. Maal hojii dhufne? Aaktiin qabu kaa daayiloogii duwwaa ta'e. Gowwaan aaktiin qabu si layyuu. Aaktii godhi malee mormuun hin dandeessu daayireekteera. Buna dhugaas gaafadheera ama aaktittiin argine ibsitu. Haasaa munaa guutee fedheetan. Normaalii gaafichi nama qabxii qabamtee dheetani. Qabxii qabama waan ittiin kuffisnu barbaanna dheetani kaa. Kanaafuu? Ati gaafichuun gaaffii maannu deebiste. Kanaafuu hin ta'u? Aaktii kan godhu. Daayiloogii maqofaa goote laama. Barreessaa gatiin ta'eef diyaaloogii irratti xiyyeeffatan aaktiin irratti baay'ee akkasitti olii agallu. Tole ka maal jennee yaa'anis ko barreessaa daamdala. Ta'us ati daayireekteerummaa irratti dabalatte qabda anatutti fufa
يا ربي كانوا ما بيقلا غدي واني دتيني هالو با اوكي بيكو مانغا فدا ديفم جرينيا كيف اكو كوليجيتي غريدي تو كننا موتو تيتي مالو فيف كننتا سو مالي فيمو جرينيا كيت غريدي جرينيا كيف اكو غريديتي اكو كوليجي نما براتو تو كوت غريدي تو كننا موتو تيتي ايو فيف لاتمو بيو فيف لاتمو سيو فيف لاتمو ديو فيف لاتمو يو برباد اف يو فيف لات غافيچ مادا غافيچ مادا كانافو مالو فيفتات افي جچون رادي بياني جراچو نمني كانا جيبو جرادي يادو افي غاف يا تشغون مالي رسيتي دايركتوري كان واسي باي جمانه اكيد وا لا مديتي لي اما غافتي غافي كان غافتو وان باي يادبيتا مالينغودي مالينغوني سو بي دمو سي دمو غدو غلي سما باي بيرفكتي دم يچون مالو في فلاتا غلي سفيلا چوغاري دا بيو في فلاتا كسوي مكانكوز بكلا دمتي ماليف وانتو تاني لاما واندو مارتي نمي غافا دلتي كاي اموري براتي بروم ستو مورتي كاتي وانتو تغوچو قابدو هندوما بلا كارورن كيوت كارور سنه كي سامال گلمانگي تي غافتي سي يادو ولا كاسا گلمانگين كانافي فكينياف اموري كانا تبان كونان نغودتير وانما برايو ديستي وجي سكن برايو ديستي امورين امر رجلو تجول سدي قبل امورين امر رجلو قلت دارون قلت هايش فالفي يونيفرسيتي ما كي ستو جيراني باراچاما ولا ولفولاني كانافي كانافيف غمو سالبا داني وانني اكياداتي قبو بايسا جلمان غون دندينيا انتي في اما توكو غتي ديمتي في بيو في فلاتا جچو سكان مو غچون ندندا سنجد يا داتري فكينيا في دراما اكنجل قبجل قبيني لما ف دراما ديران بريسوس غرو فيلمي دان مو غاري نن جدا دي يا داندري فيلمي لما جدا رم سنا بودي كناف بيدا بين وان غودا دا باي جرينيا كي ستي بين باي وان غودا انا ما فيلمي تو كوجيتي بيكو في كيسما فيلمي رومو ان يو ملافي بين وان غودا تو انا نغافتي ميبي فيفا كوچون ندان توري مردي بيجراچو نما بربادون توريان يا ربي بكلا ما افتو قبكون غافي تشينيو دالات كاسي لالتي ميجانو انسا لاك جلقبه سيزي لال لا دبيني جاكلتي يا تاو جيرنا كوم كوم لال سانغا فدا لا كاسين جنين اودو دبستي دناتي فكاتا ميديا رات انجر دافي سي ارجر ناتي فكاتا كناف سينغا فدا نامني اودو دبسو كايرو باي ايرل ديف ايجد كيسا سادي هيمانيرو جيبانيرو دبلا تقن yes arga tira kan jechoni kuni jechota dabato ya jechota dabato ankeri dafi jechi dabata nati barbade argitu akam jirtu dawatu tekenya enni mo yoro hunduma yujira thank you oso hallu tokoyu maqahin ayin hallu waya fatte jirtu نما قارو دبيستي توكوتين شينغافت مالك كوزمسي ويو لا لا توكاو ديرا اشي نما قارو نما يجي شان رغني حالو توكمو حالو فاتيجرتو جيدانسي يا اشي حالو كان نما نما قرر ابي ستاني ما مدي
baankii internaashinaalii Oromiyaa yookiin immoo baankii Oromiyaa marra halluun kun jira. Maatti beeka qaroo isaan argu. Qaroo isaan argu. Qaroo dhabeessi immoo wanta naannoo isaa jiru yaadaan beeka. Namni qaroo dhabeessi wanta naannoo isaa jiru sirriitti haalaan beeka. Sigalee odaammoo magariisa jenneeni margi maal akka fakkaatu nama sanatti yoo himte hin beeku. OBS Studio kana odoo ibsitee fi hin beeka eessa akka jiru. Halluu dha garuu kan itti maartu bara. Maarree hin beeka kaa. Meeshaa hin deemu nuti agarsiisuu fi meeshaa kamitti. Yaaduma keenya nuti agartii. Baankii Oromiyaa irra halluu jiran keessa isa guddaa. Bar nama qaroo dhabeessaanii karaan kan iddoo akkasii OBS isaanii naqa jedhe yoo si gaafate asirra goriichi achiin gori jechuudha amni jechaa jirtu. Akkasumatti yeroo. Amma fakkeenyaaf qaroon qabu. Baankii Oromiyaa irra jiru. Akkamittan ibsare haalicha maqaan dhabu taana. Baay'isaanii jira godhan danda'u. Laa rasii deebiime osoo halluu tokko iyyuu maqaa hin dhahiin. Kamiin iyyuu maqaa tun dhahiin jechuudha. Hin dhahiin halluu wayyaa uffattee jirtu jedhamti. Wayyaan uffadhe halluu sana neemne akkamitti na hubatare. Qaroo dhabeessa wati nan argooti maqaa uffata guddaa. Paradoksiidha garuu immoo deebi'uu danda'a. Halluu uffatte irratti hundaa'a. Halluuwwan ati imaajineeshinii isaa uumtee himuu hin dandeenye amma kuni himuun sabaa yoo ulfaatu. Garuu maqaa halluun dhahiniidhaaf ma rakkoo Ammatu gurraacha fa'a adii fa'a maal fa'a ta'ee. Eeshi gurraacha yoon ibsee fi dukkana hojii dhaan ibsa. Dukkanni ta'uu danda'a. Dukkanni haalluu ta'uu danda'a. Dukkana uffata namaatiin kan jiru yookaan immoo gosa uffata namaa dukkana hojii jedheef namni sun himuu danda'a jechuudha namni qaroo dhabe sun. Haalluu gurraacha jedhee naa deebisuu danda'a jechuudha galatoomii lalu na gargaarti. Si gargaareera. Garuu. Gaaffii baay'ee ulfaataadha. Biko sirraa darbu moo siifaa dhufu wanni kun. Meetotti yoon geesse lammaffaatti ta'a. Kanaafuu dirqama sitti dhufe. Waan ati tasuma hojjechuu hin dandeenye keessaa sadii himi. Waan tasuma. Tasuma gochuu waan hin dandeenye sadii nutti. Baay'ee cima. Si jaallata wanti ciccimaas. Tasuma waan gochuu hin dandeenye sadii. Yoo waan fedhate ofiin ajjeessu. Ofiin ajjeessu tokko. Waaqayyoon hin arrabsu. Dhugaa? Waliin beennu beeku. Hin arrabsu. Yoo na yaadayyuu hin arrabsu. Waliin beennu beeku. Waaqin arrabsa. Si yaadachiisu? Waaqin arrabsa. Si yaadachiisu? Himata himatta malee hin arrabsitu. Eshi lama. Tole. Nama na ajjeessu. Dhugaa? Namatti yaaddee qofa na ajjeessitu. Nama. Tatti yaaddee qofa na ajjeessitu. Akka carraa ta'e wanti itti gootu jira. Tasa sirkaa bee. Ilaali. Maaliidha seete? Tasa sirkaa beetu hin taane. Sammuu kee keessatti uumama wanti tokko yeroo jalqaba gochuuf. Noowee balaa konkolaataa jiraa maal jira kanaafuu nama na ajjeessu ispeesifikii yoo goote gaarii. Balaa konkolaataa rabbi. Wantoota hedduutu jira. Kanaafuu. Nama na ajjeessu isa kam? Ani itti yaadee nama tokko seen ajjeessu. Dhukaastee. Dhukaasee bakka nama akka kooti. Imaajin lolatu nutti baname Oromiyaan dhaa halolamtu. Nu ajjeessaaru si arginaan si ajjeessu. Nama si ajjeessu na ajjeessu. Na ajjeessu. Dhugaadhaa beeku. Lakkii. Qoosaa miti na ajjeessu. Utuun lolamaa jirtu. Si ajjeessuuf barbaadaa jiru. Na ajjeessuuf barbaadaa jiru miti. Na ajjeessuuf kan na barbaadu jalqaba isaa yoo jiraatu yoo jiraate. Noo imaajin lolli wayii banamee namitti beektu hundumtuu dhumeera. Maybe maashin waggoota dara taatan jennu garuu akkasumatti lolli wayii tokko maasii wayii banamee jira. Soo namni yoo si ajjeessuuf deemu diina kee nama ta'e tokko. Ajjeessuun cubbuun qabu jettee amanta. Mana keessi namni dhufee si ajjeessuu yoo barbaade. Ofirraattisuuf. Dirqama of baasuu fi maal gochuu qabdu. Na ajjeessu. Yoo hin dandeenye bira hin darbu. Dandeessu kaasee ajjeessa wadaadhaan. Harkaabee na ajjeessu san filadha. Ati ajjeessuun kee bu'aa qaba yoo ta'u. Nama sana ajjeessuun kee. Nama ajjeessuun tokko bu'aa hin qabu. Sinin araarsaa deebiin biqoo sirriidha sababii isaa nama ajjeessu hin barbaadu waan ta'eef nan du'aa dheera bakka nama sana ajjeessu irra nan du'aa waan jedheef
Guta te tagafike. Ata. Ani tu olingal le ata. Ati tu olingal. Ata. Senyo le dabari. Ana. Singa fatalal sa. Ana mo. Ata uka. Wa media yokan mo media hawasa erati dubiste yokan argite baye sidinqe malida. Erade bibi. Media yokan mo media hawasa rat social media erati wanta ti argite yokan mo dubiste baye si ajaib si se malta wanta sidinqe. Akaze agafich. Singale? Na dinqa ola wantum dum duna. سوشيال ميديا وارد مثلا ندين قاولا ندي باولا انت اكيد تنمني يا رونا جايبا كيسوم مو يسوم دغما ورينا جايب شي فد موجرا سو غافيتش تقوشي امبلتي ناسريش وارد ما سي جايب سي وكان مو سدينك سنه كيسا تكونو في تكو يا ددوتي نوتيم اجايب سي فتي ست تولي واو جتي وانتتي دينك سي فتي تكو سوجرات لو كان مو وان بايت غدتي وان غد بو اتكو يوتي تغدتي akamitti kana barreessa yookaan akamitti kana dubbata social media irratti media irratti akamitti waan akkanaasa jettee wantati qeeqe tokkos jira yoo ta'e kana lamaan keessa tokko nuuf himu. Si'a baay'een wanto dinquu gaafa jedhamu gaa miira lamaanu kan qabu miti si aarsees si gammachiisees dinquu jechuun akkas miti re hoo akkamitti akkas jedha waanumatti jettu wayi jechuudha. Irra caalaa social media irratti yaani kan hin fayyadamu miira kana qoddachuuf osoo hin taane ergaa koo dabarfachuufidha. Si'a baay'ee wantootan barreessu itti yaadee adda baafadhee barreessee man ba'a. Garuu si'a baay'ee wanti na ajaa'ibu namooti sooshaal miidiyaa fayyadaman irra caalaan isaanii wantati jechuu barbaadde tun dubbisin koomentiidhaan isumati jette jedha isati jette jedha siin immoo si arrabsu. Maaliif akkas jettee osoo hin taane akkas jechuu sirra ture jedhu ati suma jettee bara. Ergaadhuma kee deebisanii sitti moo? Ergaadhuma kee sitti moo maaliif immoo akkas jechuu diddeedhani immoo limboodhani si arrabsanii ba'u. Arrabsaa ijaa ibaati. Yaada mataa isaaniiti maa ibsuu diddee yaada kan kee duun taa'e. Yaada mataa masaanii dubbattee bara. Gaaffin kee seef deebiin kee wal jala darbaa jira. Wanti na dinqu kana sooshaal miidiyaa irratti wanta si dinqu jette shin. Kan isin jettee waan sooshaal miidiyaa irratti barreeffama si dinqeetti. Barreeffama si dinqeetti. Ajaa'ibsiifatte miti. Ajaa'ibsiifatte miti. Ajaa'ibsiifatte dinquun gargar. Barreeffamicha miti. Barreeffama haa ta'u sooshaal miidiyaa irratti. Wanta jette moo barreeffama jette. Wanta. Wanta. Kanaaf. Nyaatamu jette. Bikoon haaloo kee duraa. Waan jechuun. Laalisaan si amanu miti. Barreeffama itti hin seedu. Laakki. Eenyu abbaan carraa? Amma abbaan carraa biqilaadha. An akkaasa? Sumarraa kaasuudhe. Gamanaa walitti kakkaballaa jechuudha. Mana namaa keessummaa deemtee wanta hin dubbanne sadii himee. Nutti meeqaa? Yoo gaafatte. Yoo na gaafatte. Abbaa barbaade gaafatte. Mana siin gaafanne ishee hin gaafatte. Araana gaafatte reemma. Reedee himi. Mana namaa dhaqxee? Keessummaa mana namaa deemtee waan hin dubbanne sadii himi. Mana nama nageerratti hundaa'am waan hin barbaadu yoo lafti itti dubbadhu jira. Keessummaa deemte gaachuun nama aantee kee odoon taana keessatti nama aantee odoon taana keessummaa fakkeenyaaf amma mana keenya dhufee hin beektu walitti hiikinsa waan qabnu garuu dafartee waan barbaadde himachuu dandeessa. Nama hin beekne keessummaa immoo nama biraa wajjin deemte haa jiru mana nama sanaatti. Tokko fa'a nan beelee nyaata naa kennaan jedhu. Tokko. Lafa wayyaada gorraan keemiti kanaaf kolfita. Kan biraan waa'ee isaanii walloluu isaanii isaa ta'u maal isaanii isaa ta'u koomentiin godhu yaa homaan dubbattu. Kan sadaffaa baal turee. Waa'ee wanti hin dubbadhu waa'ee masaanii irratti waan hundaa'uudhaanis las jechuun wanti hin dubbanne kan jechuudha. Nan beelee nyaata naa kennaan jedhu waa'ee isaanii gidduu galee homaayyuu hin dubbadhu kan sadaffaa immoo homaayyuu hin dubbadhu. Maal akkamitti dhaggeessa waan ta'eef wajjin ni haasa'uu dandeessa akkanuma buna dhuguu dandeessa nyaata nyaachuu dandeessa odoon beekiinis beektee. Waa'ee amantii hin dubbadhu. Waa'ee amantii hin dubbadhu. Kun deebisii ta'uu danda'a. Waa'ee amantii isaanii hin kaasu. Mormees deeggara. Calin jedha. Sirriidha isin hin jedha. Mana si deemutti. Si deebeera miti. Hin dubbadhu itti. Kun anaaf ta'u qaba ture garuu biqositti deebi'e.
mudannoo jirratti si mudate kanati yoom iyyuu hin daganne nutti mudannoo jirratti yeroo baay'ee kan inni ofitti kolfuu fi shufeerota konkolaachisaa wajjin baay'ee hojii dhuunfaa kan biraa hojjennu irratti reentaalii akkas makiinaa maashinarii maal maal na kiraayii laachuu irratti hojjechaa ture. Konkolaachisaa wajjin baay'ee mabaqa walitti bubuuta yeroo baay'ee. Na baadiyyaa lafa saayitii isaan hojjetan deemee ilaalee anuma sarvizii wantoota ta'an hundumaa godheen deebi'e. Torbanitu hin ga'een gommaan hin dhumee naan jedhee. Gommaa maal ta'e akkas ta'e hojiin dhaabbatee jira jira. Kan kolfee baay'ee na dhibe. Miilaan wookii gochaa irra naannoo boole. Naa kolfeen bilbiluma akkasitti taasisee maa itti na'e gommaa inni akkasii moonoo inni akkasii hin ta'e gommaa haaraama barbaachisa. Taa'ee isa inni jedhuu fi gatii gommaa wal bira qabee ilaalaa ture. Yaadu gatii gommaa makiinaa guddaa. Naa baqa. Wantichi feekii akka ta'e naaf galaa wanti ta'e tokko tokko hannaa wajjin wal qabatee wanti tokko hin jira. Haasa'ee xumuree hamaa dubbachuun barbaanne yeroo sanatti tolee takka dhiinsii bilbilaa qoodheen bilbila cufee boolee addabaabaayirra naannoo marfata eerpoortii. Sibiila achi jiruun qabadhee dhaabbachaa taasaa ture. Bilbila kochirra kaayetanii akka nama mana keessa jiru achirra kaayee. Sibiiluma karaarra sibiiluma isaa kan. Dildila caalu hacaalu daandii hacaalu jedhama amma dildii hacaalu. Sibiila sana haasa'e fixeen bilbila kochirra kaayeen sokke. Raanfattee sokkite. Dhiisee man sokke taaksii galeen sokke. Boolee Mikeelii ga'ee. Yaadatte. Bilbila bilbiluuf kichi keessa galfadde erga. Gaafan bilbiluu fedhu. Jiru. Anamma yeroo hundaa kan na dhibu sana cirra kaayee deemetu hin taane bilbila kun fudhachuu deebi'e. Taaksii biraa qabadde hin deebi'e booleetti. Hin dhabdee moo argatte. Gaafa na kun jiru deebi'e hin galee. Itti argatte ajaa'iba ture. Kan hundumaa godha ani jiru naqa harrayyuu harrayyuu godha. Amma nervasii ta'e yeroo sanatti bakka. Namni nargottee fi yaaddeeti. Bakka waanuma ta'e hin bee naan galoon barra. Taaksiin garagaraallee achi. Namichuma akkasuma deemee. Ho'aadha. Akkasuma deemee taaksii qabata namni. Qeeroo sanatti aariira. Ani deebi'een argadde jetta seenii qophaa'aa ture. Deebi'ee sitti. Bara jireenya kee keessatti dogoggora ati raawwatte utuu carraan sirreeffachuu jiraate kan ati sirreessitu maalidha? Dubbachuun barbaadu garuu waan inni ofitti mujjira garuu waan sana dubbachuun barbaadu. Gaafiin kun narraa qabamuu isaatti. Dubbachuun barbaadu anumtiyyuu yaaduun barbaadu namatti. Garuu odoo carraa argattee sirreessita ta'e waan sana sirreeffachuu hin dandeessacha barbaaddaati. Waan sirreeffachuu barbaadu sana uuma jira garuu dogoggora sana namatti muyyuu miti ofii kooti yaaduu hin barbaadu yeroo baay'ee. Akka namirraa baratu hin barbaaddaati. Personaalii waan namirraa baratus miti. Iccitii dhuunfaa keeti. Waan sana dogoggora jettee moggaaseetta jechuudha oolreedi. Sirrii miti bakka waan. Gochuun qabneedha garuu aadheen waan ofii kooti yaaduun barbaanne beekes miti garuu nama waan miidhu miti anuma miidhe faayinaalii garuu istiinaa garuu gaafa waan sana yaaduunis hin jaalladhu. Carraa doo argatte garuu waan sana duubatti deebistee sirreeffachuu barbaadu. Salphaatti waan sirreessudha. Ayyee. Deeffateera. Biqila si ga'ee dabare. So gara bineensaatti jijjiiramtee bineensa kamitti jijjiiramuu filatta maaliif? Anaa miti. Eenyu gaafatte?
gafatteen beektu ishee bal ishee gafatteen beektu aga yoonaatti eenyu dhareem amma ishee garaa kana amma san gafatte bineensa gara bineensaati jijjiirame adoo jedhanii bineensa kamitti jijjiiramu filattaadha maaliif bineensa keessaa guddaa lama sammuu namaa keessa kan jiru leenca waan ta'e leenca ittiin jijjiiramu filadha sababiin isaa goota jedhameeti yaadamaa bineensota warra kaan caalaa akka guddaatti bakka guddaa kan qabu isaadha sodaatama sammuu namaa keessatti waan ta'eef kanaaf ani leenca leenci garuu ofittoodha ajjeesaadha najjiifamas ajjeefamaadhas bineensonni inni bineensonni warri kaanis leenca ofittoodha gootummaa kun kenna kanaaf gootii yeroo hundumaa ofittoodha kanii fadheera gootii yeroo hundaa ofittoodha daqiiqaa lama keessatti waa'ee waan ani hin beeknee tokko fudhadhuuti sirriitti natti sirriitti na hubachiisi waan waa'ee ati hin beekne waan ani hin beekne waa'ee maalii ani hin beeku waan ani hin beekne jedha sana waan hin beekne tokko natti hime waan ani hin beekne baay'eedha homaa hin beeku natti hime waan barbaadde natti hime waan ati sirriitti beektu lalisaan hin beeku jettee wanta yaaddu amma fiilmii fiikee daayireektii gootamaan maal miti amma ati keessa jirta waan ta'eef hoo barreessuu isaa hin beeke hojii irratti kan si mudatu akkana gootee akkas gootee jettee hubachiisuu danda'u qabda yeroo gabaabaa keessatti waa'ee waan hin beeknee kana seeraan nu hubachiisi. Waa'ee fiilmii egaa isaa wajjin asuuna yeroo tokko tokko beeka kanaa fedheetani. Daayireekteerummaa kan beeku amma. Daayireekteerummaan immoo baay'ee ulfaataadha. Daayireekteera jechuun egaa amma daayireekteera tokko keessumaa barreessaa tokko egaa fiilmii tokko xumuree booddee daayireekteerri suni gara viizuwaal godhaan mul'isa sabatti kan mul'isu daayireekteera. Kanaaf fiilmii maqaa daayireekteeraatiin waamama yeroo fiilmiin akkuma addunyaatti maqaa daayireekteera sanaatiin waamama. Daayireekteerri sun immoo iskiriiptii sanaa utuu seenaa sana hin jijjiirin kalaqa mataa isaatiitti dabaluu danda'a akka inni mul'atu akka inni argamu daayireekteerri yeroo baay'ee jalama qabaachuu qaba daawwantiire akkas gochuu danda'a egaa daayireekteerri ogummaa ogeessota warra kaanirraa kan inni baay'ee adda isa godhu waa'ee kaameeraa beekuu danda'utu sirra jira aaktingii beekuu sirra jira keessumaa daayireekteerii yeroo baay'ee aaktariin daayireekteera yoo ta'e namni aaktingii gochaa ture daayireekteera yoo ta'e baay'ee gaariidha jedhama egaa akkasa biyya keenyaatu hin ta'iniiti piroofeshinaalii yoo deemte amma daayireekteerii tokko waan barbaadu hundumaa ajajuu danda'a fiilmii tokko irratti fakkeenyaaf barreeffame suni. Nama tokko jaljeessa godhee nama jaljeessatti jijjiira yoo ta'e manaajiroota baay'ee qaba manaajiroota isaa sana ajajee manaajirooti sun kalaqa sana fidanii hamma inni quufutti hamma inni barbaadutti wanta inni barbaadu sana akka isaan uuman gochuuf illee mirga qaba dursee arga waan hundumaa jechuudha. Waan jedhu wala. Sirriitti na galeera sirriitti na mul'isu keessaa. Namaan keessa akka ijoollee waan ta'e kajeellachaa jirtu. Ija sodaatii waan ilaaltaniif. An carraa qabeessa moo carraa dhabeessa jettee of yaadda maaliif? Waaw ani carraa qabeessa. Yeroo hundumaan poozitiiviidha kan wantoota kanneen itti ilaalu. Harriin yoo natti beeyyuu nama dafee haaruutti harriin ba'a miti. Marri maal qabda mati. Harri baay'ee qaba garuu poozitiiviidhaan wantoota irratti kanaaf ani carraa qabeessa jedhee yaada sababni isaa tokkoffaa irratti wanta namni keessan baane yeroo jenereeshinii waa'ee jenereeshinii keenyaa hoggaasofnu waan ulfaataa keessa baane irra geenyeerra namni nu biraas du'eera waan namni nu biraas mana hidhaa galee achitti waan meeqayyuu ta'eera sana hundumaa keessa baane garuu arra jirra waan baay'ee jijjiiruudhaaf carraa guddaa argannee jirra.
carana minu dhageeffa chu arganeer cara baranne ammasi mo bara chaajiranne why generation keenya na saaga warra malu bunjuru jechu cara kan arganeer ani mo shanke sana matokko ammati fulrat nama heddu nama gara wangari tifidu dandaw jede no fiyad wanta heddu achieve gode nama milkai no odesu akan taw beka so ani nama baye cara kabees dirachu ketif yero kofisi wani no jecha jiru fi cara argachu kofisi fulrotis mo wani no jodu baye gatin beku fi ani baye nama cara kabees haye gafin kenyen jal qabat umramet kanin jiru wanta ifi dawatto te kenya qopin yero buna kenya akumatti fufetti kanin jiru qopi yero buna kenya harati nimmo gafi se jal qaba akumandura wada sene gele ukan mo senitti meture gafi ke se jal qabat umret kanin jiru gafi kenya isalam mafamo ake qoruma taw kan mo tiqo challenge akwan singol utti gafi duba qamna wanta ifi qom saboda walte debina dawada amas dawato ta kenya ceum saboda walit devineti kanu tejru ega qopin yero buna kenya akumati fufetti kanin yejru notis muhasa gafile akam sin qorera gafin jalqaba qoran ta fakata sana wal gafacha walin turera amma simmo gafi braq amna gafin kuna ga ifasani ta ufi mallato dani kanin ibsam gafiyat durana gafatte chuda mallato dani kanin ibsamu gafin kunis mo sirbot afan oromo ratti kanin tiyefatu sirbisun malida matadure sirbasana hin ibsita malakata e fi maq abba sirbasana sirbisun kana balutette ibsita jechuda buna kona latta ayye kanaf gafin kenin la mafaka sitittufa abban jarama molal sata ulat fakkate ana rajal qaba ayye hayye ani isabarefa men dubbi safje chuda isaboda mallatto na kaninatti mun gafadda ati mallatto dan gafatta maaf dubbi stari o fike dubbi fatta mallatto dan utargisista ana fi biqoni ma mallatto te utargisista sana madalto kemna chada ani aktori miji karu sirba sana fi welisa sana natim tusin ani bo sirbi natim sirbichu mati aktinu ani argadde ras atargadde argadde tanam bikotti fufga echu shururu abba sirbe ani yudu sirbe kun shururu 60 ara makana dura bade bale stani bature ali birra argadde nit haye biklatu tifufuma meti tifuf ushvata en an motor babrandi nalalika lalisa kemtina argit leyeda saki sanka ठीक आ तुम्हारी अरगने अरगते सर आला है नीर से चू ललसा ललसा रिम बरेस सिरपा मिती वंतिच major ka seran act god act dale mite kom lalisa lalisa kan barrese barre fa lalisa sabata barrese hemi gala lalisa bay ni amma kan si mal bay sabati barrese te jira sa kuleko kullego situ barrese sarbote bra barreste na mafkan ken tejira sarbe bra mo kullede bobote juru juru kullego hacuni sinishawis ke sejuru rajala garu kan koti wala ron kanafu acalun kan sirbe kullego jechu da kanita majette haye
sarboonni bara kana barreessite jira kan namoota fi kennee jiru sichis kan ba'an jiru kan kana dura ba'anis jiru kanaaf jedhee tan teennaan waa'ee xalayyaa barreessuu sirba eenyuu sirba jedhee yaadaarama. Ani immoo barreessaa waan taateef kitaaba fa'aa dheeyyaadhe. Saawundtiraakii Finnaaf Leessatu barreesse. Saawundtiraakii margituutu hojjete leencoon yeedaloosaa hojjete garuu lalisaadha kan barreesse walaloosa. Lalootu baay'ee cimaa jechuudha. Itti garagarta. Okay. Kun baay'ee cimaa mallattoodhaan fiduuni sirba mallattoon dhufuu miti haa ta'u malee na yaala. Haa ta'an jiru na laalee kila argaan jiru baqo yaada laalee malee. Maani? Kanneen biyyi na yaala baay'ee jiru. Walumaa galatti walitti qabu. Kana dhibu. Bubbee. Maani biqila yaaltu. Jarika. Bubbee na naanna'ee. Bomboleetti. Margitu. Yes. Argatte. Hayye. Biqoodhaan. Si ga'e. Fedhi. Haa ta'u. Afaan inni dubbachaa jirta. Mallattoo irratti rakkoo qabda bakko ifa godhi. Kalees. Tifufa. Ani ergaa isaan dubbachuu yaadeeshi yookaan namichichi mana isinitti immoo wayya fakkaata. Mallattooma. Mallattoodha. Seeraan humna ibsite iyyuu koo nama ta'eera. Amma miti kun. Boru. Ramuu boru. Iftaan. Boru waa ilaalla. Arama boru waa garraala. Kun kan arga dheera ilaalla. Darbee ilaalla. Aandu ala. Waaw waan bareeda. Miitu. Margitu. Biqilaa. Miitu kanatti nafa. Miitu. Kan sirbi Raahel. Biqilaatu barreesse. Miixu. Filmii miixu. Biqilaa soon kan barreeffame. Biko asuma taa'ee odoo sarkisiitu kan miixadhee wadda. Yaa ogaa muuziqaa chaatu. Kanaaf jecha yaadu. Saawun tiraakii isaati seeniiti. Raahel kan hin jedhu isaa. Raahel kan hin jedhuufis kanaaf. Raahel tu hojjete. Raahel jechuun faarfattuudha. Dandeettii muuziqaa qabdu saawundi tiraakii miixu irratti lafa keessa. Baay'ee yeedaloo chaalenjii ture hedduu bareeda. Walaloosaas waan ajaa'ibaati. Kanatti jechuudha. Kanaaf Raahel jedhe. Hayyee gaaffin keenya xumurameeti jira natti fakkaata. Nuti reen anaf hin jiru miti. Tokko hatee kaayee raasiifasi isa afaftu. Xumurri. Hayyee gaaffii keenya xumurreeti miti reen kan nuti jirru waan achitti hafe natti hin fakkaatu. Anis nagaa dhaammadhee odoo istiidiyoodhaa hin bayinii daawwattoota koottis odoo nagaan dhaammateen ergaan dabarfachuu barbaaddan yookaan immoo yaanni isin qabdan carraa saasaniif kenna. Miidiyaan irra jireessatti miidiyaan afaan Oromootiin baay'inaan hin jiru. Hanqina miidiyaa baay'ee qabna. Keessumaa gama intarteenmentii irratti kan nama bu'aarsan irratti miidiyaan baay'een hin jiru. Wantoota sasalphaa ta'e haala akkasiitiin sagantaa addaa yaaluu jalqabuun gaariidha. Isa kana jabaadhuutti fufiyatiis jennaa maalif tokkodhanii lamadhu babal'isaa deemuu dandeessa. Egaa miidiyaanis hawwatamaa kan inni ta'a deemu qabiyyeen sagantaa adda addaa yoo jiraatedha waan ta'eefi
sagantaan gosa tokko qofa ta'uu isaarra sagantaan akkas akkasiis immoo barbaachisaadha. Caalaa gara fuulduraatti garuu baay'ee akkati fooyyisaa deemtu abdanna. Egaa nunis immoo hojiirra yeroo dhiyootti yoo rabbi nu gargaare hojii biraadhaan hin dhufna. Isa kanaaf immoo miidiyaan nunis dirqama nu barbaachisaa. Kanaaf jabaadhaa jechuun barbaada. Galatoomaas si nu haamu keessa. Ulfaadhaa sagantaa baay'ee namatti toludha. Keessattuu sagantaan nuti miidiyaa irratti hojjennu wanta addunyaa kan biraarraa yookaan iddoo biraadhaa ofitti madaqsinu osoo hin taane kanuma keenya keessaa gaafa gaddu baaf nu bareeda. Buna dhugaamti sagantaamti buna dhugaa sagantaa intarteeyimentii tokkodha aadaa Oromoo keessatti. Sagantaa bashannanaa lafatti kolfitu lafatti yaada oli jirtu waan akkasiiti. Sana gara miidiyaatti fiduuniyyuu kireetiivitii tokkodha. Kanaaf baay'ee jabaadhu. Gara fuulduraatti immoo kana caalaatti heddummannee dhufnee gaaf tokko akkuma nama buna dhuguutti buna nuunna jabaadhu. Galatoomii akkuma biqoon jedhe dhagaa yeroo biraa hojiilee kan biraa hojii hawaasni nu beekuun immoo deebinee ni dhufna. Walitti deebina. Hayyee ulfaadha. Galatoomaa. Daawwattoota keenya sagantaa yeroo bunaa keenya har'a asumarratti xumurreetti kan nuti jirru. Egaa sagantaa yeroo bunaa keenyaan immoo gaazexeessaa fi barreessaa Lalisaa Indirisii fi barreessaa fiilmii yookaan immoo daayireekteera hunduma keessa jirta waan ta'eef Biqilaa Asfaw yookaan Biqilaa Miixuu wajjin turtii nuti taasisnee asumarratti xumurreetti kan nuti jirru. Torbaniinis qophiin yeroo bunaa kun waan itti fufuuf torban immoo keessummoota biraa fi yeroo bunaa keenya qabanneetti saniif dhiyaanna. Nagaa ta'a.